Viidiyoo kana daqiiqaa isinitti dheeressu dhaggeeffadhaa hundi keessan isin fayyada. Laayikii godhaallee namoota biraallee gahaa keessaafuu ijoollee biyya arabaa jirtan viidiyoo kana isinitti dhaggeeffadha. Viidiyoo TikTok irra waraabee ture hin gadhiisa jedhee waa'ee mucayyoo kana garuu gadhiisuu barbaanne hin gadhiisa boodatti afaanuma kiyyaan haasa'uu barbaade. Jalqabaa mucattii kana guyyaa eeggaddaa fooqii shanaffaarraa kuftee maalii taatee achitti duutee maal jechuu jirtanii kuni akkuma jirutti ta'ee wanti isin gochuu qabdan ijoollee biyya arabaa waa isinitti himaa dhaggeeffadha. Viidiyoo kana yoo ta'e daqiiqaa 8 ol hin dabarsu kanammoo dhaggeeffachuu hin dadhabdan dhaggeeffadha. Viidiyoo kiyya har'aa dirqama dhaggeeffadha isiniin dhaggeeffadha. Keessaafuu namoonni dhiphina sammuu qabdan, namoonni jaallattanii abdan, namoonni kisaaraa birrii namaaf laattanii namni isin hawwate jaalalaan haa ta'u waan fedheen haa ta'u viidiyoo kana dhaggeeffadha isiniin jechuu barbaada. Jalqaba gaafa biyya arabaa ufnu biyyaa baane gaafa paaspoortii migireeshinii deemnee paaspoortii baafanne maaliif akka biyyaa baane beekna. Gaafa tokko jennee biyya arabaa deemna jennee paaspoortii baafannu sana maal akka taane maaliif akka biyyaa baane hundi keenya hin beekna. Tokkoffaa haadha koo abbaa koo jijjiira of jijjiira jennee biyyaan baane. Ijoollee ammaati warra ammooftan keessaafuu dhugaadha of jijjiirrattanii deemtu buukii baafattanii deemtu. Warri durii garuu akkas miti. Fakkeenyaaf amma mucaan kun engadda sagalee ishee dhageessiftoota hojii na barbaada jechuutti turte ijoollee. Haa ta'uuti gaafa biyyaa baatan gaafa dhaqxanii paaspoortii baafattanii kaayyoon keessan biyya arabaa keessatti heerumuu maatii koo jijjiira jettaniiti ka biyyaa baatan. Namni tokko namni gaafa biyyaa bahee biyya arabaa heerumnis akka jiru dhiirris akka jiru fedhiinis akka jiru namni quba qabu hin jiru. Akka yaada mataa kootti isinii himuu jira. Gaafa biyyaa baan hundi keenya iyyuu qarshii barbaanne of jijjiiruuf biyyaa baan. Har'a garuu miidiyaan tolee, barri tolee, mana arabaatii bahuun tolee, ijaazaan tolee, dhiiraaf dubartii wal arguun tolee, inumaayyuu akkuma jireenya Itoophiyaatti jiraachuu eegaltan ijoolleen biyya arabaa jechuudha. Maaliifi mana arabaa keessa yoo jiraatte dhiiraan wal arguun hin jiru, namaan wal arguun hin jiru. Akkuma biyyaa baatetti hojii kee hojjetattee qarshii gara biyyaa ergachuu si galee biyya keessaa garuu dhiira waliin deemtaa bakka feete deemtaa yoo fedhiin si qabe fedhii kee baafattaa yoo beelofte beeluu kee baataa rakkoo adda addaa yoo si jiraate ala baatee namatti mattaa kun jireenya Itoophiyaati. Har'a garuu jireenya Itoophiyaa sana gara biyya arabaatti fiddanii ijaazaa jettanii as achi heeruma jettanii as achi sargii jettanii as achi. Gaafa biyyaa baane karoora keenya kana ergi barri tolee kana gootanii ergi barri tolee biyya arabaatti illee heerumuun ergi tolee heerumtanii ergi fedhii ofii baafachuun dhufee deemanii siree qabatanii maalii ta'anii bakka fedhanitti deemanii buluun ergi barri tolee inda'uun bara kana keessa dubartii dhiiraatiin maal jedha beektanii? Natu doolaara yookaan riyaala sirraa kaffala yookaan maali birrii gara Dubaayii sun natu sirraa kaffala. Gatii taaksii natu sirraa kaffalaa kootu natu xibsiisi affeera nama jedhu sagalee isaa waraabee jiran agarraatti gadi hin baafne malee TikTok irraa jechuudha. Ergi barri akkasitti galagalee ergi rabbiin iyyuu bakka bara balleessi akkasitti galagaltanii ergi kaayyoo biyyaa baatanii leddagatanii ijoolleen mana arabaatii baatanii walumaa galatti ijaazaa jirtanii isin warra kaayyoo qabu miti. Anaa isinitti ba dhugaa rabbi isin warra kaayyoo qabu miti. An dhugaa rabbi isin jedha mana arabaa kana keessatti waggaa 10 ol taa'ee jiran dhugaa yoo isinitti guyyaa tokko isa isin shiroo bittanii barbaree bittanii nyaata adda addaa nyaata Itoophiyaa fayyadamtan kana gadi baatanii boqonnaa fudhatan kana rabbiin natti ragaa. Guyyaa tokko dhukkubsadhee garuu mana akimii haqee beeka mana kanaan baane jechuuf isinii galee har'a garuu isin kaayyoo sana dagattanii heerumuun dhiiraan wal hammachuun mana ijaazaa bu'uun ani ijoolleen mana ijaazaa jirtan dhiifa manarraa ta'a malee fooqirraaf darbuun aalbii ofiin naqxanii of ajjeestanii nama natti hin fakkaattanii akkam maaliif beektu nama otoo isatti toluufaa mana arabaatii bahee deemee ijaazaa taa'u jira. Anama mana kana keessa udaan jaartii fuudhaa dhugaa rabbisitti jaartiin bakka ciistu haddi fuudhee gataa jaarsi asiif foqoqanan gataa jaartiin hoolota qabdinnaan hojjedha mana kana duuba mana kana keessa wanti bakka hojjaartiin ijoollee qabdi durboonni dhufti in hojjedha hundasaa maaliif kaayyoof hojiif biyyaa bahe waan ta'eef bahee mana ijaazaa taa'uu wallaallee beeki. Ergi waan sana gootaniyyuu waan sun achumatti sinii qadaannee dabarra manni ijaazaa sinii taate hojiin mana arabaa sinitti baay'atte sana filattanii ergi sana filattanii immoo dhiiraan walitti dabalamta.
dhiiraa walitti dabalamta. Viidiyoo si waraabbata ta'a. Rakkoo sirraan geessuu danda'a. Gaafa waan sana hundaa dabarsitanii booda ergi wal loltanii adda baatanii yoo inni viidiyoo keen qaba gadan si baasa yoo inni siin jee ofin ajjeesin abiifti taa'e haa baasu. Waggaa tokko lama caalaa ajandaa sin godhatu uummanni Oromoo kun. Waggaa tokko isin ofu miidiyaa kanarra mucayyoo ka qaamni ishee bahee tokko yeroo tokko guutummaa isheetti qaamni ishee bahee mucittiin sun Oromoo hunda hudduu muka cabsite har'a kunoo mana moobaayilii banattee hojjechuu jirti. Baay'ee beekna ka jaallate abille jaaladhus dhabi qarshii kee sirraa nyaatee ani siin fuudhu siinaa jedhu qarshii biiliyoona meeqa maan baasiin qarshii sana si kafiti. Sigale mucayyoon kun sababa ishee itti duuti rabbitu beeka. Garuu rakkoo kamiifiyyuu hin ajjeessu dubartiin. Tokkoffaa rakkoo qarshii, lammaffaa rakkoo dhiiraa. Kanarra wanti nu ajjeesisu hin jiru nu addunyaa kanarra. Jaalattee yoo abde qarshii kee yoo sirraa nyaate yoo furmaata abde. Kanaafuu osoo mana ijaazaa hin haqin dura amma mucayyoon kun sagalee ishee sifachoofaa jiru. Ammaatii koo jijjiiruu barbaada. Ani akkasii an dadhabeera argin biyyaa bahee mana hojjedha waan baay'ee jetti mucayyoon kun. Tokkoffaa gaafa biyyaa baatan osoo fedhiin mataatti isin hin bahin osoo rakkoo keessan sila rakkoo keessan beektan biyya arabaa kun hin ho'a waan ta'eef nyaatan baay'isina. An dhugaa rabbi isin hin jedhe. An amma sonaa gartanii akka fuula koo akka sagalee koo bitanii qal'oo dhugaa rabbi isin hin jedhe. Nyaata dhiisa. Fedhii isin baay'ataa dirqama dhiira barbaacha baatan. Amma mucayyoo kana fooqii shanaffaarra tola of hin darbin yookaan qarshii ishee nyaate yookaan viidiyoo farkaa qaba. Yookaan sin barbaadu jedhe. Sagalee ammasii facoofamaa jiru kana dhiisa waa isa. Waatti mucittiin kun duute rabbii fi ishee qofaaf beeka. Sigalee gurbaa sanas haa ta'u isas ta'uu haa baatu rakkoon baay'een kan ka'u garuu jalqaba amma ijoolleen baay'een dhiirri Dubaayii akkas nu godhe dhiirri Dubaayii akkas nu godhe dhiirri Dubaayii ka'ee nu godhe dhiirri Dubaayii ufee mana arabaa keessa isin hin baasu. Sigalee mana ufee gadi isin hin baafne ufii feetanii lookeeshiniitti ergattanii bakka inni jirutti itti dhaqxan akkasuma miti. Ani obboleessa illee hin qabu obboleessa Dubaayii keessaa illee hin qabu garuu akkaataatti isin deemtu akkasi. Erga rakkoon kun isin mudatee ka'e immoo lubbuu keessanitti murteessina wanti hin dabarre hin jiru addunyaa kanarra. Qorumsi gurguddaa yoo isin irra bu'e illee qarshiin keessa nyaatame illee wanta fe'e illee yoo taatan lubbuu keessanirra gonkumaa hin geessisina. Jiraadhaa qarshii isin fidda jaalalli isin dhufa. Dhiirri yoo deeme dhiira biraa dhufa. Dhugaa rabbi isin jedha. Birri yoo dhumallee suma birri fida. Ani seenaa kiyya osoo isinitti hime waggaa 5 darbe dura birri 600 wayii kassareen. Dhugaa rabbi isinitti hima. Garuu jireenyuma hojiimaaf kassare bara sana keessa bakka birri takkallee of harkaan qabu baay'ee hibbadhe. Garuu galata rabbii waggaan guunne ka isaa olii hojjedhe. Waggaa osoo hin guutiin ka isaa olii hojjedhe jechuudha. Yoo jiraatte yoo obsa qabaatte waan baay'ee hojjetta waan baay'ee illee argita. Isinii galee yoo jiraattan garuu waanuma sasalphaa dubbii waanuma xixiqqoof jecha lubbuu keessan kana finyoo fudhattanii aalbee fudhattanii hin feegina. Booneen har'a deebite hin deebine. Mucayyoon kunillee deemte hin deebine waan ta'eef iyyuu dhiisaati irraa baradhaa.